amma yoon jiraanne rakkinni Facebook malee anaa miti. Bay piipii faarsee bulaa yoo na dhaga'uu baatu bu'aa qabaa miti. Diqaalaa sheeyxaanaa profaayila godhattee yaatu tanaa sagalee jaasi. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بغنا جان دفتن انت خيسنو تقا قدان وندنو بغنا جان دفتن ايوه تقا قدان وندنو بغنا جان دفتن اسنين جنة اسوري الدوتنا إسرائيلي في وانت باتني ولولو جرتني إسرائيلي في وانت باتني ولولو جرتني دوتنا سجلين نجرا وانت وامرات توتنا تسجلي دوغا دغوم فيني سجلي جا so yaada mo'achuu dadhabnaa nama sagalee tana fidansi gale sagal simbulchi rabbiin shayxaantichaa wajji azaabasi hana ko gale shayxaantichaa wajji azaabatti sinana ko wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ismee sheer godha walii daddabarsa idduu tanagaa akkuma beekamu khuun Israa'el tahee خون قرتي وني تي والفتو جرا خون وني تي والفتو جرا خون إيران تي والفتو جرا ومني خينيا قرو بيلاندو مجرا جتشو وانا جاب ستة أتقرتي خيتي سجلته ديفتي خي قبقة باتشو ديفتي خي قرتي درمتشو ديفتي تي أسي إيراني في قرتي خناوج والفتاج قالوا ومني بيا دو مجرى ومني كينيا دو مجرى ومني كينيا قرتي نمسا قليتا وفد أبيتي خوب آساني دو مجراني شيطان تيجي ونيني بربادو خناجج ونيني بربادو خنا أكا يسين أجندا بروتين قبمتن akka isin ajanda amantiitiin qabamtan akka isin gartee ganaa khuun Israa'el ta'ee khuun maarree ta'ee ganaa wal fixxan akkasii jechuutti barbaadamu gaa akkitti isinitti himan hin jiru wanni goonu hin jirtu jechuu mee duursa ta gartee Israa'el tanaa fi ta addunyaatu maali jirti akkuma beekamu Israa'elii fi gartee Iiraan wal jalqabanii turani Ameerikaan dhayxeeti bombii itti darbitee jaaniiti ma'iyyuu jiranii jechuudha. Mee duursa warshaan bakka bombii sun maali? Amma hayyoonni akka jechaa jiranitti hayyoonni gurguddaan miidiyaalee gurguddaarraa akka jechaa jiranitti Ameerikaan dachuma guggoyduu tumtee dhuftee jaansii galee. Amma fakkeenya warshaa simmintoo hogii jennu hattoota fa'aaf sirri galagaa'e. Warshaa simmintoo kana warshichuma simmintoo oomishuuchi jira malee simmintoon deemtee gabaa dhiyaatti jechuudha. Sigale warshaa saabunaati yoo fudhanne warshuma saabunaatuchi jiraata malee saabunni keessaa baheeti magaala gabaaf dhiyaataa jechuudha. Gartee hundinuu akkasuma. warshaan niikuleeraatis niikuleerri already tolfameeti iddoo sukuriitii bakka jabeeffamu qaamaa jechuudha. Yoo kana jalaa gubanis bakka birootti already mataa namaa keessa jira. Ummanni Iiraan kun ummata hedduu dammaqaati. Amma lola kan dakfaa jedhanii kan Nabi Muhammad loluu ture alayhi salaatu wassalaam. Ijoolleen teenyata sunniitun garteeta ammas shi'aa jibbitutun assaabtichi sun ka gartee lola san qopheessee sigale ka lola san qopheessee akka lola san Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam injifatu boolla san qochisiisee akkasil lola kan dag janiin sigale seenaa muslimaa keessatti gartee ka lola san qopheessee
mucaan assaabtichi sun gartee warra Iraan kanaa jechuudha. Diinuma Islaamaa kanaa ufa gadhaabe ijoollee Iraanotaa tanaa jechuudha. Muslimii, Bukhaarii, Maarree kunuunti. Arabuma keessaa gartee namni seenaa qabu. Eeguma Nabi Muhammad dhufee xiqqoo Arabni namni bebbeeke malee seenuma isaaniitu gartee namni beeku hin jiru. Isinis suutuma ja'a. Ta Iraanitti yoo addeebine Iraan jechuun kun warra gartee aljabraa, keemistirii, fiiziksii, baayoloojii warra yaada kana addunyaaf dhiyeesse jirru kun. Warra yaada kana addunyaaf dhiyeesse. Aboo warri sagalee jettu bahiitii deebii sagalee jechaan waliin. Sagaleen sibiraa rakkoo malee na biraa sirrittiin if dhagaanu. Warra gartee qarooma kana addunyaaf dhiyeessee jechuudha. Sigalee warra qarooma kana addunyaaf dhiyeessee jechuudha. Jarri kun gartee yaada kana ni qaban garuu ifiyoo waliin taaneef yaada isaanii kana gartee akkaataa itti galmaan gaatan waan hin qabneef ifimaa fi walirra bobba'uu eegalan Suudii fi isaan waliin fedhan Iraaqii fi isaan waliin fedhan jabina qaban kan akkam godhan adda hiran. Sigale aficha warra sagalee johana komantii isaaniitiin akkana kuchiisa. So ammaan komantii teessanuu warra sagalee joo harkaan jiruuti. Yoo sitti hin dhagahamne beeyitee sokkee viidiyoo booda dhageeffata. Komantii dura haaseetiin jira. Duraan komantii teessan laalaatiin isin bashannansiisaa haasawa jeetiin. So warri kun akkasitti warra jajjabaa turanii jechuudha. Amma lolli ta'e bombiis darbamte itti. Amma gaa namni dhiirti walii qophooyte jechuudha. Amma isin kanarratti ajandaa fixachuu teessanii jechuudha. Garuu isin duuba uummanni keessan dhumaa jira, buqqaa jira, beelawaa jira jechuudha. Isin amma ajandaa Arabaa fi Israa'el kanatti yeroo gubuu teessanii jechuudha. Dhugaadha Iraaniin gargaara maaliif? Israa'el waan namummaa isaanii jibbee osoo hin ta'e waan mootummaan isaanii godhu. Waan mootummaan Israa'el gootu. Ummata Falastiin irratti waan mootummaan Israa'el gootuutu baay'ee na jibbisiisee miskiina san fixuu qoonqoodhaan adabuu daangaatti cuftee rakkisuu kun waan baay'ee na rakkiseef waan baay'ee na jibbisiiseef baay'ee mootummaa Israa'elitti aaree akka warri sun miidhamu wanni fedhuuf tanumaa jechuudha. Ana amantiin naman qoodu maaliin naman qoodu miitirqishoon naman qoodu akka isin nama qoqqooddan kana naman qoodu jechuudha. So gara saniifuu wanni beekuu qabdan wanni nuti Iraan gargaaruuf sanumaa jechuudha. Garuu jeeyina gargaaruun gaariidha jechuudha. Wanta ammaa wantiidha jettanii isin jala horiitan kana guutuu Israa'el qoloorraa yaaftee hudduu keessattuu muuteessi galee. Hudduu keessattuu muuteessi. Amma gartee addunyatti illee rakkoo taatee Araba gartee khoofiyaa diddiimtuu fi imaamaa diddiimtuu firra naqee horii kanatti illee yaaddoo ta'u jirtu bakka gaazni addunyaa gartee tiraanspoorteeshin na addunyaa wal qunnamsiisu san cufuuf deemti jechuudha Israa'el. Wanti Iraan. Gaazni ganaa bimaal ta'a bishaan ta'a jechuudha. Xarraqummaan amma gartee akkatti Arabni xarrajjuu gaaza gurguratee xarrajjuu kun zeeroo ta'uu deemti jechuudha. Saniifuu sun sanuma waan tanarratti dhimma kiyya waan hin taaneef yeroo hedduun fixu amma bireek niwusii taniin dhufeefii jira. Sheer walii godha mee namoonni Oromoon namoota isinii qabsaa'e namoota isiniif rakkate namoota isiniif gartee cinqame kana mee bira dhaabbadha. Mee bira dhaabbadhaa naa isiniin jee. Sigalee mee bira dhaabbadhaa. Bira dhaabbadhaa. Amma uummanni keenya wanni beekuu qabu amma uummanni keenya wanni beekuu qabu
sagaleen sirri dhagamaati tasanii na yaachisaan jirtu. Ummanni keenya wanni sirritti beekuu qabu amma PP'n Taayyee Danda'aa irratti olola bifa haarayaan banuuf deemtii jechuudha. Maal jettee sagalee isaa murtee tadheengadde inni waan jiru hunda saaxilee murteeti gartee akka waan inni gartee aangoo barbaadu akka waan inni maal barbaadu godhuudhaaf qophaawaa jirti jechuudha. San gubbarraan eegaa dheengadda inni iccitii kana gabbaasee booda gartee mootummaan ammaa booda blookiin si godha xiyyaa yoo ammaa booda sagalee jettee barreessite as jalaa deemte sigalee mootummaan gartee mootummaan blookiin godhaadhaaf warra PP wanta haarsee bulaa hattuu tana warra gandaalizimii kanaatu nama jeequ kana godhata as keessaa hin ari'aadhaaf ammaa booda barreessan eegutti hin jira hin kuchiisaa jechuudha anaa kuchiisaati isin yaadinaa dhageeffadha. Taayyeen eega waan kana saaxile gartee ayyee isinitti dhiisa sagaleen kiyyanii dhagamanii beekan telefoona birootiin asii caqasu jira sirri dhagamu jira. Taayyeen erga waan kana saaxilee PP keessatti girgiriin taatee sangubbarraan Jaawar Mahammad gartee wanta eega guutuu sabaa sablammii walii qabee sheexaantichi duraan uummata kana waliin naqee waliin fixee sigale blookiin godha sanii tiriisa waadaan isin haa barre eeguttiin jira ammana akka ol kute san barbaaduu hin danda'u haa sagalee jeemmaa booda barreessu sagalee san bulchiniiti. Sigale Jaawar Mahammad eega gartee sabaa sablammii walii qabe eega jawween sabaa sablammii afaan tokko dubbise warra gartee inni dafile amma dheengadda dhageeffattanii mire dheengadda wanti gadduu dhageeffattanii gadduun nu bira dhufeeti je qaallichi sheeyxaanni wasaynu kun nu bira dhufeeti Oromoo isiniifin caccabsu jira nuun jaaje Oromoo bira dhaqee awwaan kana amma dura saaxille nuti. Namichi paartii isaa keessatti tokkummaan uumne namichi gartee gosaa fi gosaa gaafa Harargeen gosaa fi gosaa wal qooddu ajandaan kun waajjira pirezidaantirraa ka'ee Oromiyaarraa ka'ee guyyaan ani isiniin jiru ayi waan Shimallis hin feenee fi waan Shimallis hin jaalannee fi waan Shimallis irratti ololaa jiranii fi waan akkanaa godhanii jechuu turte yaa Oromooti. Nuti waa takka mootummaa tanarraayis nuti laa dafqaan bulaadha. Dhugaan si himanii dhageeffatu. Nuti dafqaan bulaadha. Mootummaan tun jiraatte deemtee jiraattus wanni nu irra ta'an jiru. Deemtus wanni nu dabalamaan jiru. Garuu ummata keenya karakkachaa jiru kanaaf sagalee taana jenneeti malee waa takka dafqaan bulalaan nuti. Huurkinee jiraan. Abbaan fedhe yoo cidhaqe. Nuti hurkuma keenyaan jiraanna malee harka namaa rabbi nun eeggachiisin ammataa kiyyaaf fakkaattota kiyyaaf daqqaan bultoota akka kiyyaa mara rabbiin gartee harka namaa nun eeggachiisin adeeroo xiqqoo qabdu yoo nyaatte bar gammachuudha bar fi gammaddaa bar arra warri qaallicha tortoraa kana jala gale kun akka isaan keessa jiran rabbii fi anaaf beeku. Waan isaan keessa jiran halkanii guyyaa keessaa waliin haasofnu nuti. Uummanni kun waan itti tolee suufoo uffatee jirraa iyyuu isiniif fakkaatti namni waan adda addaatiin qabamee jira. Kaan appilikeeshina galfadhu jedhanii appilikeeshina isaa kana poosti goonaa beekadhu jedhanii. Kaan dachii xiqqoo takkatti kennanii kaan dhalaa wajji ciibsanii viidiyoo waraabanii namni gartee addaatiin qabamee cinqii keessa jira. Warri isin asirra arrabsitan kun ifiifuu rakkoo biroo keessa jira. Kaan gartee appilikeeshinni kee hangana sii gahe
way bardachii sulultaa sii kennuu deemna buraayyuu sii kennuu deemna hay jabaadhu sii gale mootummaa kee jabeessi faaruu teetti muddii jedhaniin sii gale sii gale namni cinqii keessa jira cinqiidhaan qabameeti asirraa abbichuu jamalee namni rakkina qaallichi kun oofaa jiru hin garre hin jiru gariin ammoo qawwee gurguratee biyyaa bahe yoo warri aabaa'oo hunfaan sirni aabaa'oo kun dhufee bakka qabate eenyu qawwee gurguratee biyya Awurooppaa Ameerikaa Suudii Astiraaliyaa eenyu jira takka takka wal beeka qabsaa'onni kun warra qawwee gurguratee qawwee facaasee baheetu qaallicha kana faarsee akka an qabsaawaadha way an akkana miitirkishoon mi'ati qabsaawaadha dhuga baganuu qabsoo itti galatoomi thank you sigale ijanurraa bante hayyee ati gaafiin ati tarreessitee gaafa qabsooytu nu kennite sun nu himte sun meetamtu deebeejii gaafa sostak gaafiin Oromoo takka ta deebite hin jirtu jechuudha maanaa waan qabsaaweetiifuun beekuu jechuudha sosaniifu namichi kun kijibaan adda nama guuruu ture Oromoo lal Oromoo fi Amaaraa fi Tigirees meechi garagalaa jeeni duuda kana hunda duuba isaan sadeenuu tuqe jechuudha ati siin jaaladha ati siin jaaladha Oromoonis anuma tuqe Abiyyi jechaati gammadaa kuttee jechuudha Amaarinis Abiyyi anuma tuqe jechaa gammadaa kutan Tigireenis akkasuma filimni isaa zeeroo ta'ee jira gadduu dhageeffadhaa deema waan amata meeqa dura nuti iyyaa turre asirraan isinii saaxilaa ture gabbaasu jiranii jechuudha warri keessa ture warri akka taayee warri akka gadduun amma wanniin an godhu jiru Oromoo isinii balleessu dhuga Oromoo sirriitti osoo danda'e osoo dafnee miidiyaadhaan dhaqqabuu baanne osoo hayyoonni keenyallee jaawarfaanillee asbaaniif kennanii dafanii dandamachiisuu baatanii namni keenya wal qoodeeti badee ka'ee jechuudha duruun shawaa mootummaan tashawaati maarree durriyyee gartee barandaa jala tetteessu tashawaa bakka hin buune ta ma'anaa hiikaa qabsaa'ota shawaa gootota shawaatuun beeyne sigale ta hiikaa uummata shawaatuun beeyne tana fuudheeti durriyyee akka sa'aan gorra guuratee waan akka uummanni shawaa aangoo qabate mootummaa shawaati jechisiisuu ka'e hin ta'u nuti keessa akka gaarii waan beeynu shawaan ifiifuu dhumaa jirti buqqaa jirti hayyoonni shawaa dhumaa jira sigale hidhamaa jira chirchii dhaqanii waaqa isaanii kadhachuu hin danda'an masgiida dhaqanii waaqa isaanii kadhachuu hin danda'an sigale tan qotatan muratanii galfachuu hin danda'an intala barumsatti erganii gudeeddamteetti galti sigale ilmoo barumsatti erganiiti butamee maallaqa miliyoona meeqa gaafachaa jira cinqii shawaan keessa jirtu namni keessa jiru hin jiru jenneeti dhugaa jalaa saaxillee wanni mootummaa shawaa juusun kuffisnee jechuudha alhamdulillahi rabbil alamin wallaggaatu jijjiirama Oromoo hin feene wallaggi kana wallaggi gaafa dur maarreen mililik Harargee fi Arsiifaa dha'uu isiin gartee riferendamii gaafatteeti Gaambeellaa fa'aa wajji jiraanna jetti Oromoorraa haajaan qabdu dhiiga Oromootiin ichi guuttee tanaafi gartee mootummaa Oromoo balleessuu deemte olola akkasii kaasan wallaggiis Oromoodha namni akka wallaggaa dhumu jiru namni akka wallaggaa gatii kafalu jiru sigale wohuma qabnu waan dhabne hunda wajjuma dhabne male waan qabnuus wajjuma qabna male tan Oromoon qoftiin tan wallaggii arkatee Oromoon dhabde Oromoon tun dhabde tan shawaan arkatee Oromoon tun dhabde hin jirtu jenneeti harka kuffifne sigale harka kuffifne dhaaboo kasagalee jiru dhufeeti amma blocking godhaafis kanaan block kanaan as keessa okay warra sagalee juusan hucciiseeyye so hoggii kana hunda ajandaa kana harka balleessinu waan sirritti beeynuufi jechuudha waan sirritti ka gaarii beeynuufi jechuudha arraga gadduu caalaa namni namicha kanaa wajji dalage hin jiru taayee caalaa namichi wanni gartee anaafiisi caalaa jara kanaatu namicha kanatti aanee dalage amala kana hunda gabbaasaniiti taayeenis lubbuu isaa kennee dubbatee jechuudha amma break news jee wanni dhufeef taayeen namni gartee fayyaa qabu
namni gartee maal tahu akkana jeenume akkana jeenume qoma dhawatee mootummaa kana duran dhaabbatu taayyee maraataa janiiti mental health mana maraataa erganii akka waan maraatetti olola oofuu deemanii jechuudha. Akka waan taayyee maraataa ta'e akka waan taayyeen gartee maraatuudhaan waan sanaasee mana haakimaa oofuuf deemanii jechuudha. An dursumaan isinii hima dubbii. Mana haakimaa oofaniiti akka mental health erganiiti gartee marataadha doktora isaanii ajajaami mana haakimaa hunda isaanii bulchaami marataadha jani irratti mallatteessisiisanii akka gartee dubbii inni hiccitii inni gabbaase tana sigale tuffatamtu gabbuutu godhuudhaaf gartee ka'anii qophaawanii jiranii jechuudha. Uummanni Oromoo gurrasi calamu. Marataan eenyu siif galaa marataan taayye moo qaallicha aangoo harkaa qabu kana Khawzoo ati beela jirtu jijjiiramni kanaan jiru jee sitti baacu. Khagartee waan amma cikicikii lolammaa tana dhiisaa waggaa 30 booda nuti gartee biyyuma tanaa guutu Afrika irratti tokkoffaa ta'uu teenya jee kan namni barbiitti tun akkamitti Tigreen kophaa muramte Amaarri kophaa murate sigale dhiiroo meekam taana jee kan gartee ummanni qabatee iflaalu jiru inni waggaa 30 booda asin jirru kana jirra miitirkisho jirra siinjaa dhaabbate so maraataan kana moo nama gartee dhugaa lafarra jirtu namni beelawaa jira dhumaa jira sigale buqqaa jira godaanaa jira biyya dhabne ilmaan biyya hin qabne guddisuu caalaa du'ee badee ilmaan kiyyaaf gartee wanna ta'utu jira jee wareegama ifirra murteessee kakafaleetu maraatamoo hagartee dhiiga ummataatiin ichi dhufee ummata baacuutu maraataadha san ummanni Oromoo haa walii ilaallatu jechuudha. Amma wanni inni dhufeefan gartee wanni kanaa taayyeerra geggeeffamuuf deemti itti qophaawaa jiranii sabboontonni Oromoo ichi keessaa gartee waan akkanaa deemu deemaa dafaatii gurra ummataatiin nu gayaa jedhanii waan nu dubbataniif dafnee isin hin geenye amma taayyee waan akkanarratti hojjetamuu deema wanni isi godhamuu qabu wanni godhamuu qabu ummanni Oromoo paartiin tokko ni dhufaa ni dabra. Abiyyi harka quufe kun dheengadda wayyaanee keessa waan inni ture isin hundinuu ni beektan namni isa beekuu hin turre inni kunis ni dabra. Garuu sabni keenya Oromummaan wanni walii qabnu wanni waloo hin qabnu sun hin dabartu. Waan har'aatiif jettanii waan waloo keenyaa fa'aa diiguu waan ammatti jirtan tan gandaan wal qooduu gosaan wal qooduu Amaaraatu dhufee maarree tahee jettanii waan akkanaati wal qoodu Amaarri Islaamii Itoophiyaati hanga kophaa muramee biyya kophaa lallabatanitti wajji qabsaa'u wajjiin jiraachuun dirqamaa jechuudha. Kanarraa fagaannee sabaa sablammii wajjiin sigale jiraachuun dirqama. Ani hedduu laayifii waraabuudhaaf hedduu tana baay'ee waan aaree jiruuf waa'ee namicha kun taayyeerra dalagu jiru sirriitti waan hin keessa beekuuf isin ammoo biyya teessan kun biyya isaa Iraaniif lola kun biyya isaa Israa'eliif lola jechuudha. Garuu biitti inni biyya tiyyaa keessattiin dhaladhee keessattiin as gahee jiru gartee namni lammii isa taphachaa jira jechuudha. Ajandaan kun akka nuti ajandaa PP'n fiddu kana irraanfannee waan ummata amma iddoo tana fuudhaniiti qabeenya heeraan ala horatte yoo amma nama zaraftee qabeenya heeraan ala horatte seera jijjiirrachuun ni danda'ama. Heera kana hunda dabarfate way kanarraa quba qabdanii isin amma kun Iraanii kun Israa'eli wal lolu jirtan teessanii so
mee ummanni Oromoo dammaqaan isiniin jaa nagaan jiraadha haasa'uuf hedduu habitaayitiin qabu.